amantii kana akkuma tamma point out goote akkaataan itti fudhannu baay'ee murteessaadha. Amantiin hojiitti hiikamaa adeema. Amantii hordofnee hojjenna. Hin amanna. Hin hojjenna. Hin hojjenna. Hojii isaa akka ilaalluuf garuu Waaqayyo sammuu nu kenne amantii keessumaa biyya keenya keessatti biyya kontinentii Afrikaa irratti jechuudha. Namoota sa'aatii 12 sa'aatii 8 9 ta'anii amanan argita. Amananii hojjetaa hin jiran jechuudha. Ta'anii amanuu kuni hunduu immoo garamitti akka malee gatii hiikkatteef garamitti as deemsa jechaadha. Waaqayyo wanti jedhe dhugaa miti gara jechuutti si deemsaa deema. Asirratti yaaddi kun baay'ee diteelii waan ta'eef keessumaa amantiin fudhannaa isa jedhu haasa'eerra. Amantiin keenya inni hojii keessumaa amma Yesuus Kiristoositti amanuun mootummaa Waaqayyootti galuuf nuyi hojii hojjennu hin qabnu. Garuu namoonni mootummaa Waaqayyoo keessa jiraatan hojiidhaan beekamu. Amantiin keenya inni nu haasaa jirru Yesuus Kiristoos mootummaa Waaqayyoo keessatti nu galchee nama mootummaa Waaqayyoo nu godhee nama gaaffii biyya lafaa kanaa furmaata kennuu danda'u nu godhee nama gaaffii mataa keenyaatiifis furmaata kennuu danda'u nu godhee sokke. Hin sokke qofatu hin taane immoo nu keessas jira. Karaa amantii isa Kiristoos irraa arganne karaa jabina isa Kiristoos irraa arganne jabina Kiristoos anaaf kennuu jedha Phaawulos. Jabina Kiristoos anaaf kenneen waan hundumaa gochuu nan danda'a. Kana jechuun wanta Waaqayyo nuu kenneen obboleessa kootiif furmaata ta'uu nan danda'a. Inni immoo karaa biraa anaaf furmaata baati. Maaliin fakkeenyaaf Yesuus Kiristoos sitti agarsiisee naan ani amantii kooti Yesuus sitti agarsiisee naan furmaata argatteetti. Waaqayyo iyyuu Waaqa hojjetudha. Amma namoonni keenya gara wanta yaada keessaa qabaniitti hiikkatu dubbii. Gara yaada keetti rarree jirutti waa hiikkatta. Jenereeshinii gara keenya keetti yoo haasofte jenereeshinii ammaa gaafa jiru ana dabalatee jechuudha. Hojiin hin barbaachisa gaafa jennu midhaan nyaachuu qofaaf sheltarii argachuu qofaaf yaada. Garuu namoonni akka Albert Einstein fa'aa waan amananiif hojjetan miti. Namoonni akka Martin Luther waan hin amanneef hojjetan miti. Amma hojiin Martin Luther hojjetee fi hojii Albert Einstein hojjete hojii alachuun isaanii garuu waan addunyaa garaagaraa waan ta'eef faallaa waliiti. Sigalee dhaloonni jireenya bara baraa keessatti karaa kamiin jiraachuu qabu irratti kan hojjete Martin Luther hojiin isaa nuyi siifai hojii Kiristoosii gaditti. Akkaataa ittiin namni qilleensa kanarra fiigu akkaataa ittiin namni salphaatti wal rukutu akkaataa ittiin namni salphaatti wal ajjeesu kan hojjete immoo Albert Einstein. Innis hojiidha. Garuu Luther gaafa waa'ee jijjiiramaa waa'ee protestii gaafa jalqabee hojii hojjetaa jira jechuudha. Wanta sirriitti deebi'uu qaba. Wanti sirriin tokko wanti tokko gara sirriitti deebi'uu qaba jedheetu mormii jalqabe. Sun hojiidha. Amma hojiin warra hojjetaa jirru kun hojiidha. Jenereeshiniin kun toora sirriitti deebi'uu qaba. Haaromfamii wayii dhufuu qaba. Waldaan kiristaanaa gara sagalee Waaqayyootti deebi'uu qabdi. Geggeessitoonni waldaa kiristaanaa gara dubbii Waaqayyootti deebi'uu qabu. Amantoonni gara sagalee Waaqayyoo isa sirriitti amanuu qabu. Sagalee Waaqayyootiin calaluu qabu. Sagalee Waaqayyoo keessa jiraachuu qabuun kun hojiidha. Inni kan biraan immoo inni taa'ee dhaggeeffatu immoo maaliif akkas jedhan jedhee fudhachuun immoo isaaf hojiidha. Maaliif namni jijjiirama keessa yoo jiraate qofa jijjiirama arga. Manni kun maan rukuttee maa booksee ana rukuttee hin jedhu yoo rukutee nan jigsata hin jiga. Maana jigsite hin jedhu inuma jiga malee inni garuu mana kana miti. Bakka waanuma fiizikaalii wayii qaqqabatamu harkamu qofatu hin taane waa jijjiiruu kan dandeenyudha. Amma sagalee Waaqayyoo maalidhaa? Jireenya keenya jijjiiruu kan danda'u immoo namoota jijjiirame sagalee Waaqayyoo dubbachuu danda'u. Kanaaf amantiin kun yoo dubbii Waaqayyoo keessatti dhufnee hin galle ta'ee amantiin hojii malee du'aa irra saduu amanuu hin dandeenye, fudhachuu hin dandeenye. Maal amma namoota baay'een beekaroota baay'een qaba. Ganama hamma sa'aatii 6tti rafee guyyaa keessaa jechuudha akka biyya Itoophiyaatti. Hamma sa'aatii 6tti rafee kaleessa waldaa bulee dhufee jechuudha. Waldaa olee dhufee
faarfachaa olee dhufee lallabaa olee dhufee karataa olee dhufee karataan olee waan hin nyaadhu na beedha. Amma isaatii meeqatti ciisee? Amma isaatii jaatti ciisee. Itti fufi immoo karata qabnaa jedhu. Eegalee amma kun amantiin jedhamu. Yookaan amma Waaqayyo koo namni isa fakkaachuusaa isa yeroo uumeerraa isa yeroo dhoqqeerraa uumeerraa isa biyyoorraa yeroo uumee hafuura isaatti baasee lubbuutti godhe uumeerraa namni isa fakkaachuusaa amma nutti mul'ise. Nuyi isa fakkaachuusaa amma natti mul'ise naan. Aan isa fakkaachuu koo amma natti mul'ise. Kottaa akka fakkaattii keenya akka bifa keenyaatti annee wabii uumnaa isa gaafa jedheerraa har'a aan isa fakkaachuu natti mul'ise. Bifa kootiin dhufe Yesuus. Bifa koo uffate, surraa koo uffate, foon koo uffate, fuula koo kana qabate dhufe natti agarsiise. Waan hojjechuu qabu natti agarsiise. Waan hojjetamuu qabu natti agarsiise. Yesuus hin fakkaanneerra jechuudha. Erga amma nutti kaleessarraa amma erga nutti agarsiise Waaqayyoon fakkaachuu amma erga nutti agarsiise Waaqayyo immoo Waaqa guyyaa jaha hojjetu erga ta'e Waaqa yeroo hundumaa hojjetu erga ta'e nus hojjechuu qabna jechuudha. Waa'ee hojii irratti Waaqayyo Waaqa hojiiti. Uumamaa dhalli namaa erga uumamee jalqabee lakkaa'ee finne ittuu hin buune jedhu saayintistoonni abbaa fi kanan amanaarra. Amma bara meeqa qoratanii jechaa bakka xinnooma ishee caafii ishee reefu understanding gochuu jalqabna sadarkaa jedhamurra kan jiru jechuudha. Saayinsiin garmalee guddateera jedhama. Uumama biraa qabu jechuudha waan uumame argachuu maaltu jira maal tachitti hafee waan jedhu jechaadha. So Waaqayyo hamma kana yeroo hojjetu Waaqa hojiiti. Nama immoo ofitti aansee yeroo uumu fakkeessa yeroo uumu akka hojjennuufidha. Akkuma tette immoo namoonni gooftaa Yesuus irraa kaasee uumuuf fakkeenyaan ta'an lafa kanarratti warra hojiiti. Akkuma tette waan garaa garaa yoo hojjetan malee namoonni bebbeekamoon biyya lafaa irratti seenaa keessatti beekaman hojii hojjetu. Biiziidhaan hojii hojjetu. Gooftaa Yesuus biiziidhaan hojii hojjeta ture. Hojjetee waan keessa darbuu isarratu jiru keessa darbee garuu waggaa 3 walakkaa lafarra deddeebi'e keessatti hojii ammaa kana dhalootatti darbee lafa qabatee lafa hin gadhiifne hojjete jechuudha. Biizii ture. So Waaqayyo hojjechuu keenyatti kanaaf gammada. Amala isaati sababii ta'e. Hojiin amala Waaqayyooti. Hojiin amala Waaqayyooti waan ta'eef hojjechuu keenyatti Waaqayyo hin gammada. Dhalli namaas yoo dogoggoreera ta'uudhaan ala ta'uu baate hojiitti gammadu sarara jiraata. Wanti isa goyoomse yoo jiraateen ala. Fakkeenyaaf lallaba dogoggora qabu fa'a. Because amantiidha waan ta'eef namoonni cheerchi keessa taa'u namni iddoo sanatti barsiisu barumsa dogoggoraa barsiisa taanaan xiyyeeffannoonsaa amanii qofaadha taanaan namni dogoggoruun carraansaa bal'aadha. So dammaquu qabna jechaadha. Dafnee dammaquu qabna. Gaafa hojiirra yeroo hin jiraanne tokkotti nuti dammaquutu nurra jiraata. Amala Waaqayyoo irra jira, Waaqayyoo kana barbaada. Kan jedhu uf ilaaluutu nurra jira jechaadha. So hojiin amala Waaqayyooti. Hojjechuu qabna. Wanti namni hojjetu immoo garaagaradha biyya lafaa keessatti. Wanta sirrii hojjennuu keenya immoo akkamitti ilaalla yoo jenne isas Waaqayyumaan ilaalla. Waaqayyo wanta dhala namaa fayyadu namaaf kenne malee wanta dhala namaa balleessu Waaqayyo namaaf hin laanne. Kanaafuu yeroo hojjennu namoonni biyya lafaa kana keessatti hojii hojjetan yeroo waan garaa garaa hojjetan akkuma sileechite Maartin Luuter waan biraa hojjete, Albert Einstein waan biraa hojjete. Kanaafuu gaafa hojjennu Waaqayyoon fakkaachuuf hojjenna. Waaqayyo nama gargaaruuf hojjete. Nama uumama uumee ala namaa uumee lafarra kaa'ee wanta isa fayyadu kenneefi. So gaafa Addaamiif waan ittiin hojjedhaa jedheesi waanuma dafqa isaaniitiin akka isaan jiraatan waan isaan fayyadu malee summii wayii uumaatii ittiin hubajjeessaa jedhee ittiin himne. Waan namni adeemsa keessa dogoggora hubannaa dogoggorarraan ka'e fidudha jechuudha. Wantoonni nama miidhan. So waan irratti hojjechuun nurra jiru beekna. Waaqayyoomatu gaayidii nu godha. Sagalee Waaqayyootu gaayidii nu godha jechuudha. Waan dhaloota fayyadu. Waan jalqaba uumuu nu fayyaduu fi keenya waan mootummaa Waaqayyoo keessa nu jiraachisu.
unuun jiraachisee nama biraa wanta mootummaa Waaqa keessa jiraachisu amala Waaqayyoo hojii hin hojjenna garuu wanti sun wanta fayyadu wanta lafa kanas Waaqayyo uume kana fayyadus ta'uunsaa jaalala Waaqayyooti. Wanta uumuunis fayyadu ta'uunsaa jaalala Waaqayyooti. Dhaloota keenyas dhaloota dhufus wanta fayyadu ta'uunsaa jaalala Waaqayyooti jechuudha. So hojiitti gammadaa ta'uun namaaf fedha Waaqayyooti. Kanaafuu barsiisa dogoggoraa keessaa bahuun barbaachisaadha. Egaa dhaggeeffattoota keenya sagantaa keenya guyyaa irraa keessatti waan hedduu akkasiin barattan akkasumas akka waan hedduu akka wal hubachiifne abdii qabna. Guyyaa irraa wantoonni nu walii wajjin haasofne jijjiirama baay'ee saffisaa amma addunyaan keessa jirtu kana keessatti jijjiirama baay'ee fiigicha guddaan addunyaa fuudhee deemaa jiru kana keessatti waldaan kiristaanaa gara kamitti deemaa jirti akkamittiin immoo deemaa jirti akkamitti deemuu qabdi waan jedhudha kan inni haasa'aa oolle. Haa ta'u malee dubbii kana hin goolabne dubbii keenya irraa keessatti waldaan kiristaanaa yookaan immoo waldaa kiristaanaa kan godhe amanuu isaati karaa Kiristoos hojii fannootti amane hojii fannoo Kiristoos gara mootummaa qootti nama geessuusaa isaan kun immoo waldaa kiristaanaa keessatti walitti qabamanii mootummaa hojjettoota mootummaa Waaqayyoo ta'uu isaaniiti. Kanaaf namoonni kun jireenya addunyaa ammaa kana yookaan immoo haala paakeejii fakkaate yookaan waan gaarii fakkaate waan addunyaa fuudhee fiigaa jiru kana keessatti amantii irratti wantoota uffifamanii jiran kootii amantiin uffatee jiru hundumaa irraa baasee ilaaluudhaaf sagalee Waaqayyoo fayyadamee calaltuu isaa godhachuu qaba jennee sagalee Waaqayyoo calaltuu isaa godhatu taanaan biyyi lafaa kun baay'ee ulfaataadha. Keessa darbuun baay'ee ulfaachuu akka danda'e ulfaataa akka ta'e ilaalle akkasumas immoo sagalee Waaqayyootiin calaluun immoo dandeettii kan biraa barbaada dandeettii miti gaasuni sagalee Waaqayyootti of kennuu raawwatanii sagalee Waaqayyootti of kennuu raawwatanii of dhiisuu raawwatanii jireenya ofii Waaqayyoodhaaf kennuu ta'uusaa walii wajjin wanta muraasa walii wajjin ilaalle akkasumas dubbii keenya irraa keessatti qabxii guddaan walii wajjin ilaalle waa'ee amantiiti amantiin keenya hojiidhaan hin mul'atu yoo ta'e baay'ee faayidaa hin qabu jennee addunyaa kana kan fuudhee gara gaariitti gara waldaa kiristaanaa gaafa ilaallu jechuudha amantoota gara gaarii hin taanetti kan geessaa jiru amantii isaanii ija isaaniin arguu dadhabuu isaaniitiin isaa namni callisanii duuchaamatti amantiin wanta hin argamne tokko kan wanta argamutti akka wanta hin jirre tokko kan waan jirutti fudhachuu qofa irra hin darba jennee nuuni sababiin isaa ragaa qabna amanuu keenyatti ragaa qabna ragaan keenya hojii fannooti. Hojiin fannoo Kiristoos ragaa amanuu keenya waan ta'eef so amantii wanta ijaan argamu malee wanta ijaan argamne qofa miti sababiin isaa Yesuus Kiristoos Waaqayyoo isa guyyaa gaafa jalqabaa nuyi jarri kun na fakkaatu jedheerra karaa Yesuus Kiristoos nu fakkaachuu isa fakkaachuu keenya sirriitti waan nutti agarsiisee fi namoota ragaa qabnuudha malee callisnee ragaa kan hin qabne miti. Kanaaf dubbiin kun akkasitti ilaalamuu qaba jennee akkasumas immoo gaggeessitoonni waldaa kiristaanaa waldaan kiristaanaa amma baatamtee deemaa jirtu jijjiirama keessa baatamtee deemaa jirtu kuni odeeffannoo fayyadamuurraa gara sagalee Waaqayyoo isa dhugaa dubbii hafuura qulqulluudhaan gaggeeffamuutti akka isheen deebituudha kan inni walii wajjin ilaalle. Kutaa keenya kan biraa keessatti waa'ee ammas irra deebinee waa'ee waldaa kiristaanaa fuudhee kan deemaa jiru tokko humna horiiti jennee humna horii sanaaf eessaa maddee so addunyaa kana keessatti wangeelli gara qabeenyaatti akka inni deebi'uu fi waa'een prosperity gospel yookaan immoo wangeela badhaadhinaa kan jedhamu madduun isaa immoo ba'aa yookaan chaalenjii waldaa kiristaanaa isa tokko waan ta'eef inni kun immoo akkuma wangeela dhugaatti amantoota baay'ee biratti lallabame keessumaa amantoota gara biyya keenya amantoota Afrikaa irratti lallabamee baay'ee dhaloota keenya fuudhee gara kan biraatti geessaa waan jiruuf isa kana irrattis dubbanneerra. Kutaa kan biraa keessatti isa kana irratti baay'ee irra deebinee walii wajjin ilaalla jechuudha. Kana har'aan asumaanii nagaa keenya kabajaa fi kan ayyaana Waaqayyoodhaan guutame isiniif dhaamna. Ani wabii mul'ataan ture. Obboleessi keenya immoo ibsaa Gilooti. Waaqayyo isin eebbisu yeroo gaarii qabaadhaa.